Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota chaanaala Roozaa Tuuba Arrees jirtu, baga jiraattaniin jira, alhamdulillah rabbil aalamiin. Kaleessa shuruuxa salaataa ilaallee turre, hadhammoo inshaallah arkaana ilaallaa. Gaafa arkaanaa fi waajibaata, akkasuma immoo nawaaqida wadu'aa fi shuruuxa wadu'aa, akkasuma furuuda wadu'aa ilaallee kaan immoo tokko tokkoon kun akkuma armaan gaditti argitan kanatti tokko tokkoon hunda jaraayyuu ibsee jira, isa immoo ilaalla inshaallah. Har'aaf arkaana salaataa ilaallaa. Arkaanu salaatii 14, arkaanni salaataa waa 14. Alqiyaamu maal qudratii, dhaabbachuudha dandeettii wajjin. Watakbiiratul ihraam, Allahu akbar yeroo jalqaba salaata hidhannuuti. Waqiraa'atul faatihaa, suuraa faatihaa qara'uudha. Warruku'u, ruku'a bu'uudha, ruku'a jechuun jilba qabachuudha. Warafa'u minhu, achii ol jechuudha. Wassujuudu alaa saba'atil a'daa'i, lafii torban irratti sujuuda bu'uudha. Lafeen torban suni harka lameenii, jilba lameenii, quba miilaa lameenii, jarri kun hundinuu lafa tokko qabu jechuudha. Funyaanii fi addee immoo bakka tokkotti lakkaa'ama. Walitti torbaa. Walitti minhu, achirraa ol jedhanii wal qixxaatanii taa'uudha. Wajalasatu bayna sajadatayni, gidduu sujuuda lameenii taa'uudha. Waxxumaaniinatu fi jamiil arkaan, suuta suutaan oofuudha arkaana guutuusaa. Wattartiibu, tartiiba isaa eeganii deemuudha. Yaani tokko tun qara'in tokko bira darbuu dhiisuu jechuudha. Wattashuudul aakir, tashuhida aakiraa taa'uudha. Tashuhida aakiraa jechuun attahiyatu dhumaa jechuudha. Attahiyatu dhumaa jechuun immoo Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin iddoo jedhurraa ka'eetu attahiyatu dhumaa jedhama. Achi booda wanti jiru, yaani salawaata booda wanti jiru sunnaadha, yoo barbaadde itti fuftaa jechuudha. Attashudul aakir, yaani attahiyatu dhuma erga teessee kaatee qaraatee, wajuluusu lahu jedha, attahiyatu saniif ta'anii qara'uu jechuudha. Wassalaatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, attahiyatu dhumaa jechuun bakka Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid jedhamu sun jechuudha. Achii booda wanti jiru sunnaadha, yoo feete qaraataa, yoo feete osoo hin taane garuu baruun gaariidha. Hanga yoo barbaadan inshaallah fuulduraaf isallee isiniif qabadanuudha waan ta'eef jechuudha. Achii booda iyyuu kan jiru wattasliimatayni, salaamataa lameen bahuudha. Warra waliin nu baree barsiisu rabbi nu haa godhuu isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.